Nabi sallallahu alaihi wasallam hoggaa mana isaa dhufu. Assiwaaku yajuuzu isticmaaluhu, ganamallee suwaakkatuu dandeeysa, gama galgalallee suwaakkatuu dandeeysa, guyyaa walakkallee suwaakkachuu dandeeysa, kunumaa dhoorkoo hin qabu. هذا قول أبي حنيفة ومالك لعموم حديث لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Silaa odoo ummata kiyya irratti dirqamni ulfaata jechuu sodaatuu baadhe, siwaaka silaa dirqaman irra godha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka dirqama akka salaataa. Laakiin ba'aa irratti tahee waajibni ummata kiyyatti heddummaata jeetin irraa dhiise, hadaraa alaykum bisiwaaki, siwaaka fardeessaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qulqullina afaaniitii fi ilkuma tanallee nama addeessuudhaaf siwaakni waan jabaadhaa beeka. Ijoollummarraa yoo itti guddatte siwaaka kanarratti ijoollummarraa, ijoolluma xiqqoo tanaa'u irra guddisaa deemne, waan kanarratti rakkoon ilkee namatti hin dhuftu, ilkeen saafii taati. Ilkeen tuni addaatuun akka jabaa taate ni beeytaniisa. Moonuma beeytan jiran. Ilkeen tun adii ta'uun barbaachisaa akka ta'e namarraa ani haa ta'u. Almaa isinumaaf hin dhiisa. Dubbii yaachisaa ta'uu beekamu. Dargaggeessi ilkee teetiifadhu. Kasilaa warra duruu baddee Rabbi rahmata isaa haa godhu. Kanuma kanaami namni ilkeen isaa nagaa qabdu ilkee isaa tiisuu qaba. Tolina ilma namarraa ilkeen tun waan laafaan seeni. Kanuma kanaami moo tuni waan hedduu namaa himuu barbaachisan hin qabdu. Khalaas, dhiifama, sorry, bira dabree antana. Akka saamunaa sun sumaan qabu wama san hin liqimsin malee. Wanni sun akka as gadi hin dabarre, suwaakni saamunaa sun sumaan qabu, ammallee ittiin suwaakatu dandeessa. Maal yeroo birootu wayi liqimsina waan san yeroo sooman hin jirreewu. Waan ilkee rigatan san, saamunaa san, yeroo birootu wayi liqimsaa namni. Maal jettan? Maal liqimsan? Inni dalagaan isaa afaanuma kana keessa malee bakka biroo dalagaan qabu beeku. Kanuma garaabi. Ammoo yoonii fi nama harkaa bahe, yoo akka haxatti nama harkaa, maal bishaanillee yoo lulluqatu, yoo si harkaa bahee haxaadha, yoo fe'amtee, yoo atiin niyyatin, yoo bishaan sunuu gad dabre soomanaan balleessuu bar, beekumaan hin godhin malee. Waan sun akka hin liqimfamne qofa irraa eeyda, ittiin so'akkachuu dandeessa. Waan akka rakkoo hin qabu. Haaya. Walaa ba'asa an yasta'mila axxiiba, waan urgaa'u godhatuun dhoorkaami. Waan urgaa'u fitti afuufanii fi ta dibatanii fi dhoorkaami. Illa albakhuura, waan aarsan malee. Waan aarsan kana inni zaata qaba, aarri kun yoo fuf jette garatti gad dabruun isaa waan sodaatamuuf. Qaala Ibnu Useymiin: laa ba'asa an yasta'mila xiiba, waan urgaa'u godhatuu danda'a namni, warrawaahi al'axira fi nahaari Ramadana, guyyaa Ramadaanaa, wa an yastanshiqahaa, waan urgaa'u san asit dibde fuunfatullee dandeessa. Ma rakkoon hin jiru bar. Soomana nuti waan irraa eegan dhiifnee waan irraa hin eeyne eeynaa bar. Garuma garaabi wanni soomana irraa eegan bar ni haftee bar. Baabaa nuti waan qoshora takka qoshora eegu jirra, firii dhiifneetu firii tiksuun nurraa hafe. Firiin soomanaa kabajaa soomanaa eeguu, nama arrabsuu dhabuu, nama hamatuu dhabuu, waan argan afaan haasa'uu dhabuu, cubbuu dalaguu dhabuu. Kanuma kanaami silaa firiin bakkitti eegan jabduun asii bar bakkitti isa. Waan urgaa'u san akkanallee jechuu ni dandeessa. Umaa rakkoon qabu kun. Waan aaru yoo ta'e malee. Isa immoo laa yastanshiquhu, waan aaru san fuf jechuu hin dandeessu. Ammoo aarsuu numa dandeessa. Manatti aaru ma rakkoo takka hin qabu. Manatti aarsuu ni danda'ama. Ammoo aara san irra gad jettee fuuf ol jechuu hin dandeessu san. Leannoo aarri humna qabaa, ni seena, nama garaa nama seena. Amma sii galee garaa namaa dhaqaa hogga san. Walaa ba'sa lissaa'imi, dhorkaa miti nama soomanaatiif, an yaktaxila, ija kuullatuun, wa an yuqxira fi ceyneehi, dawaa ija isatti dhab godhuun. قال ابن عثيمين رحمه الله في مجموع فتاواه: لا بأس للصائم أن يكتحل، namni soomanaa kuullatuu danda'a، wa an yuqaxxira fi ceynihi, dawaa ija isatti buusuu danda'a, akkuma kana gurra isatti illee dawaa buusuu danda'a. Yoo dhamasaa laagaa keessatti dhamtilleen waan gurra buusan san. Waa xiqqo dhamtisallee laagaa dhuftellee rakkoo takka illee hin qabu jee kunumaati. Kanaaf gurri aslitti gurri garatti hin bahutu. Kanaaf ijji wayi gara baati. Wanni qaawni nuti eegu jirru qaawa gara bahu kana. Ka waan irra buusan garaa fidu. Kanaaf ka waan irra buusan garaa fidu kanatu. Agartanii ilaalam. فإنه لا يفطر لأنه ليس يأكل بأكل ولا شرب، nyaatallee mi dhugaatii mi waan bakka nyaatallee bu'uu miti akkas jedhaniin. Kuni ikhtiyaaru Sheekh Islaam Ibnu Teemiyaan mazhaba kana filatee mazhaba jabaadha. Ammoo akkuma irree isiniin ja'aa ture amma durallee, lakki, wanni kun nama soomanaatiif barbaachisaa miti. Yoo dawaa ija buufatuu fedhellee halkanuma haa buufatu, yoo gurra buufatuu fedhellee halkan haa buufatu malee barbaachisaa miti. Namni daangaa bira deddeemu odoo quban qabaanne keessa seenuu sodaatama, irraa fagaatuu qaba. Warri ju'uus akka jiru beeki. Kiisha tokko keessa kaadhu, kanas si fayyada. Tokkos asiin kaayi, tokkos asiin kaayi, humaa waliin rakkisu. Atumti hin rakkatin malee. Ati immoo ka irra sirraa gaa fuutetti dalayda, karraa sirraa hundaa rakkoon qabu hundinuu, insha Allah. قطرة الأنف لا تجوز. Funyaan waa buufatuun ammoo hin ta'u. Funyaan eessatti baya hogga deeme? Funyaan laagatti dhufee laagaan gara dhufuu danda'a. Qaxxitaa sammuu qofatti hin qaceelu. Silaa hizaabarra namni yoo akkasirra ra'e, wanni asii buufatan akkana dhufti malee gara laagallee hin deebitu. Ammoo qooda qabdi gamana deebi'uudha. Gama laagaa deebi'uuf qooda qabdi. قال ابن باز رحمه الله في قطرة الأنف لا تجوز. Funyaanii buufatuun hin ta'u. Funyaan qaawa tokko ka walitti bahu jechuudha. وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Gizee wudu'atu funyaanitti bishaan qaceelloo ol fudhadhu yoo soomana qabaatte malee hin jenne nabi namtichaan. Nama soomana yoo qabaatte bishaanuma kana qaceelloo ol fuudhuun hin ta'u. Funyaan waa buufatuun sanaaf rakkisaa janiin. Ammoo namni soomana keessa ka'ee waa funyaan buufate soomana qadaa kafaluu qaba. Ni cabaa soomanni jechuudha. Gurraa fi ijaa fi kun adda adda jechuudha. قال ابن عثيمين فتوى ساخت: قطرة الأنف إذا وصلت إلى المعدة، wanni funyaanii buufatan hoggaa garaa nama dhayit soomana balleessiti. وأما الحقن، marfeen hiddarraan diratan. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: لا فطر بالحقنة. Marfeen hiddaan diratan tuun soomana balleessituu jee. لأنه nyaatan jaamtu, dhugaatiin jaamtu, shari'atti illee wama takkatti illee daliilli tokkolleen Qur'aana fi hadiisa irraa hawanni tun soomana balleessiti jee hin jiru. Wanni soomana balleessinuti jennu waan gama garaa ga'e, wanni kun garaan ga'u. Tanaafuu waan hiddaan qaama irratti kennamu kuni rakkoon inni soomana irratti fidu hin jiru jedhaniin. Ammoo marfee bakka nyaataa fi dhugaatii buutu yoo taate soomana cabsite. Marfee bakka nyaataa buutu. Marfee san yoo ta'e soomana ni cabsitii jedhaniin. Akkas jedhaniin. وقد أفتى المجمع الفقهي بجدة، فتوى علماء، فتوى warri bakki jiddugalli fiqhiidha ka Jiddaa biyya Su'uudiidha maal fatwaa godhe? أن الحقن، marfeen wal'aansaa ta moorgaya irra dirantuun, ta khal'oo irra dirantuun, ta hiddarra dirantuun لا تفطر الصائم، soomana hin fursiiftu yoo wanni sun waan bakka nyaataa bu'u ta'e malee jedha. Marfeen bakka nyaataa buutu hukmii nyaataa qabdii, soomana balleessitii jedhan duuba. Mas'alaan bakka kana jirtu ilkee yoo arraba irraa dhiigni nama yoo argame, yoo irgoon nama dhiige, yoo arrabni nama dhiige, dhiiga san liqimsuun ni ta'a. لا يجوز للصائم، لا للصائم ولا لغير الصائم. Nama soomanaatiif ka soomana hin qabnelleef dhiiga ilkee san liqimsuun barbaachisu. وإذا وقع من الصائم، yoo dhiiga ilkee kana, dhiiga arrabaa kana namni soomanaa liqimse, kuni soomana ni fursiisaa jedhaniin. Waa torba lakkoyne gaa, waan humaan qabne mubaah ka jenne. Amma gaa har'a asumarra dhaabbanna yoo Rabbi fedhee. Darsii birootiin hanga walitti deebinu, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر.